Haati tiyya zuuraa sadaffaadhaaf kan haadhi tiyya maqaan haadha tiyya odoo hin hafin arrafame sababan quuftuun kingidha eenyu caalti arra irratti duultu malee boruu ishii hin bareeda jedhamee ani maatiin koo dirasii Amma kee amma zimmed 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 amma amma gadi simuuf ammoo maal goota gadi simuuf Muutee nama irratti namas mana qabde lubbu anis mana qaba namas deemee hin baradhaa arrabsin mana namas keetti hin raayis arrabsin dhimma hin kala qabu nama pooloo dubbatu raayis dhimma hin qabu mana ani kana nama pooloo Oromoo hunda si hin jala nama tokko baatee hin arrabsin kalas muyitiin sirratti geetan qabamoo gabbuutu ankeeroo bichitii fedhan dalagaa galuuf waan ta'e booda ollaanii irra dhufu waan ollaanii jaraas hin fedhu kanaafuu dalagaa hundeen madhaati keeruu immoo yoo haqa kun deebise daanii yoo deebisuu dhise immoo dhiisu kalas akkamitti akkasii deebisa tiiviitiidhaan akka namaa deebisu quuftu. Kalas gannarraa bu'i mee atiyyuu deemime. Wallahi kalas narraa bu'i. Wallahi Oromoon kun baraa nama raajuu goote wallahi eessan dhagaan. Jinniidhaati geetan geetan jinni jinni Wallahi eessan jinni nama dhaganatti godha. duulaa dadhaban uumaa yoo ofirra raasuu didanis wallahi ofirra raasuwan maqaa rabbi ofirra raasu Ati jedhii nurra jiraatu. raasannaa ta'uu Maqaa nurra raasi nutu rarra'e. wallahi ofirra raasu naa rabbi Geetan gaas nutu rarra'ee jira isheen Fataan godhan maaliif qimamii ofirra mana madabiin fataa godhan ganaa deebi'e wallahi ofirra raasu maqaa rabbi ambar nama nama jawaari oliin daawwatame bar gaafa geema gooti maal sadata ofirra raasuwan maqaa rabbi. Wallahi afiin hin koora Oromoo ko galatoomaa shi iddoo wallahi ofirra raasu natti duulan zimmi natti duulan garuu keeruu kana rabbi morma kuutu isanni jaalala deebitu namni dhimma namaan qabaanne dhufee akka isin deebisedha jaalala akka isa raasu mucaa kanas kottu isin jaaladha akka konaa deebisi akka konaa deebisi wallahi amma yoon Quuftu kolfi amma quuftu namni quuftu dhageessittan hima. Odoo na bira jiraatte ani jechuun odoo na bira jiraatte. Odoo na bira jiraatte. Lakki biiftu dhaggeeffadhu biiftu dhaggeeffadhu biiftu dhaggeeffadhu isa bar namichi maallaqa kuna nyaannan jechuudha. Ani achitti hin guddanne jedheen isaan immoo maal godhan beektaa gatuma 430 jaallattu nu kaadde godhatee femestee nu kaadde jedhan dhugaa keessan barbaadadha isinis isus seeraan sirnaan na gaafattee irratti isin hin deebisa. Nama maallaqa na nyaate isifatee jiru bar. Wallaahi maqaa rabbi namichi dhalataa limmuu tabbakoo limmoon attuu hin qabdu warra ittan attuu ni qabdi namichi maana kaadere limmoon attuu hin qabdu jedhan Quuftu dhalataa yeelaa wallaahi namichi maana dhaggeeffadhu nuti gandi hundumtuu kutaan 11 Oromoon waggaa kutaa 2 kudha wallahi tokko badoo waliin taa'ee irratti walitti qabadde yoo haramni keekii si gaachana bitu dhiisi illee waa'ee naan akkasii bitin naasanii jedhaanii lubbuu dhiisi. wallahi namichi Guys, keekii mataan na muukii nyaata qabadhu qubadde quuftu wajjin. Dhiqqata muyitii sirratti qabu viidiyoo sirratti cufe abiibti banadhu banadhu viidiyoo cufadhu muyitii mugar qabdu wallahi namichi sun gatiin maallaqa kana nyaate jechanii jechuudha maqaa harabbii untinni jedhe kala san immoo ofiis sin ajjeesu dalagaa deemu fani qeeroon inshallah yeroo ofiitirra ka'e dalagaa nageessa oromoo koo sinin jaalladha baay mucaan immoo akka koo yoo naa fides fide yoo dhiises dhiisee Quuftu dalagaa deemu qoy fani ishi isin simiin jaalladha quuftu isinin kabajaa geetan fataadha ishee qoy oromoo kan koo aanchi yoo nattaase isinitti balleessillee dhiifama guddaa viidiyoo banachuun immoo kunoo quuftu dukkana keessa hin jira kunoo viidiyootti isinitti deebisa wallahi dukkana ikkoo keessa hin jira. nattaase qoy viidiyoon bayni nattaase lubbiyyee maaloo Maati quuftu si midhee mataa naqattaara bar viidiyoo cufadhu dhee naqattaara. Kalas Oromoo kun yoo isinitti balleesseera hin dhiifama cufu guddaa hin cufu dalagaa inni deemu dhiisi fani. koppilingi godhaafi gaayis immoo koppilingi godhaafi Wallahi hin cufuuf yoo na jaallattan immoo koppilinki naa godhaa yoo na mee jibbitan immoo gaayis dhiisaa. koppilingi godhaafi gammachiisa maaloo maaloo ani mataa wajjin na nyaatame gaayis Ishi Oromoon akkanatti si jaalata laa mee koppilingi isaanii ilaal. Koppilinki Quuftuutu naa godhaa maal iddoo barbaadda viidiyoo kanaa bahuun danda'u kana isiniin jaalladha ishii dalagaa deemu fani baa ishii nagaan tura wallahi hanga ija tokko nan agarta amma ijoollee warra irratti asirratti na nyaatan kan leenca buusee fi hin argisiisne maqaa rabbii kana Leenca ijoollee irratti naaf duulan gadi si galabbatu akka ati leenca naaf ibsu dhaqe. Hin arrabsus hin arrabsu wallahi hin arrabsu Oromoo kana immoo barna jaalladhaan isuma isaan na baasan lubbuu kan koo namni harka isaatiin na guddise iyyuu na nyaatee jira bara. Kanaafan bar limmuu ittiin guddanne isin hin jedhe achitti guddatte maa sobde naan jedhe yeroo hunda kanumaafan maallaqa waggaa 2 na nyaate bar namichi. Qaldiin hin jirtu. An bar xiiqii jaallannaan xiiqii kana. Dheengadda immoo gaafa Aleeski dhugaa baasee kanaaf baqatte naan jettanu Aleessa jaleera. Kanaaf hin baqanne namatu iyyuu shabakaan irratti cufuudhaan naanni wallaahi dhuguma. Ati Oromoo faana maraattanii laafii irratti cufu nan nan deema dee sobii ofirraa mul'isu dee malee hin baqanne Alees galatoomati illee na gorsaa turte. Dalagaa isinirraa deemuufanii warri yookaan immoo hinaaffaa yookaan immoo miniqisee jettee miniqisee jettan waan akkasii isiniin hin jenne ani hin jenne wallaahi. Isin madhanii Quufti maqaa kootiin banataniitu natti hin Aleessi akkasii jedhaa wajjin turan. daqiiqa takka haasa'e Aleessi wajjin anatu galche. Kanaafuu kanas Okay? galatooma hundi keessan iyyuu an dalagaa deemuufanii isinin Quuftuu jaaladha. dhageessa Aleessatti illee hin Aleessi nama galatoomii. kabajamaadha nama guddaadha gizee tokko daqiiqa Quuftuu tokko kam jirta kenniitu wajjin nagaadhaa? haasa'e. Mucaa. Kabajee ni bar kabaje garuu gaaf sana dhugaa baasnan na baqatteettan garuu nama shabakaan irratti cufuudhaan nan Hin hin jenne nagaa hin jenne jedhe nuyi. malee. Dhaga'i inni Oromoon nama kun mataa si guddaadha nyaataa nama nurra jirti si yaaddoo qabu maraachuudhaafi dhaggeeffadhu ati Aleessi maa kana haasaa dhaggeeffadhu sitti isin jedhe. bakka Galatoomaa isinin jedha Oromoo koo akkas. Nagaadhaa Nagaadha jirtanii? jirtaa? Jira jira. Maa waan hunda Isin buloo kun danda'u waan ta'an hin barreessina. Oromoo kutaa 11 iyyuu tuun arrabseera adde duraanuu. Namoonni naanna'uu hin jiru. Takkaa isin tuqee hin beeku. Takkaa takkitti takkaa takkitti dhugaa dubbachuu ta'e abbichuun qeeqa malee takkaa takkitti isin tuqee hin beeku dhugaa dubbachuu ta'e. Takkaa takkaa ilma namaa tokko iyyuu arrabsee hin beeku. Isinin jaalladha, isinin kabaja. Garuu immoo limmuutti isa guddatte maaf akka adda akka ta'etti guddatte sin beekna warri naan jettan immoo nama achitti na guddiseetiyyuu na nyaate maallaqa waggaa lama. Silaa bar gabbayee Oromoon kadhadhuutu na nyaachuu dhiise. Isinii galee? Kanaafuu kalas isin amma ajandaa namni hin barbaadin ati keeruu fidaanii yoo harka koo naa kaffalee naa kaffalee yoo dhiise dhiise dhumatte dubbiin malee ittiin baaraalii baafattanii waan hundaa haasa'an oolina ajandaa isin hin barbaachisu jedhaa. Warri immoo sobdanii ammeen qisseedhaatti duullaa maal yoo natti duultanii yoo maa birqii miti akkaanti yoo ta'e anni kunoo lamaan qaba isa kana malee wallaahi waama tokko birqii miti namni jijjiirame yoon immoo jijjiirame keeruu kana anumtu ofii kooti leenca buufneef nama miti wallaahi laazim nama miti an sareedha. Keeruun nuftu eessa dhage mucaan? Namni bar gaafa itti duulamu hin jijjiirama bar wallaahi isa isin natti duultan kana ani waan tokko natti fakkaataa hin jiru. Wallaahi tun dhimma dhiiraa qabaadhee waan hin taane harkaa qabaadhe amma isa isa gannan baasin jedheen kadhadhaa oolaree an garuu haqa koo barbaadu malee tokkotti ishee waama tokko. Duris yoo ta'e wanti sagaleen gabbaase yoo ta'es maali na gargaaraa san jedhe malee waan birii jira. Wayi nama qaama ofii gabbaasetti dubbate jira waan akkasii keessa iyyuu quuftuun hin jirtu. Sijjammaar kanuma kanuma haadhee gatiin dhiiratti of hin kennineef uummanni maammadoon dhiiraa kun jechuudha natti duulan malee waa biraa miti. Isin galee feemesummaa hote immoo birqii miti yoo barbaadde na badoo sana jechuudha. Kunoo biqiltuun amma baabonna darbitu kun illee na beekte jechuudha. Nama akka barbaadetti wallaahi yaani firii of gochaa ijoollee mana madamii kana wanta isaan na jaallatan hangoona firii of gochaa jechuudha. Nama 5000 6000 na laaltan yeroo san wallaahi fazakkir kun ragaa ba'a jechuudha. Viidiyoo of jalaa qaba yesseedhaa jira. Wallaahi maalin jedhe beektaa ani yoo ta'e jara paartuun na guddise wallaggattiin dhaladhee dubbatataa ture. Inni badoo sana iyyuu amma feemesteettan sun ragaa naa ba'uu danda'a mucaa kana olis ni gasha. Isa sin amma gatuma woboo jaalattu gati 430 jaalattu nu kaadde jettan wallaahi laazim ani nama limmutti guddatee namichi biyyaa na baasee maallaqa waggaa lama narraa nyaate jechuudha. Nanan biyya si baase na ergi maallaqa na ergi maallaqa tu jedhuun waggaa lama gahe jechuudha. Alan immoo gabbayin Oromootti madhe kaa fooloo ergin argadhe maaliin godha ree. Sini galee malee ani nama achitti dhalatee is miti dhugaa baachuu yoo ta'e haati koos achii miti nama na guddisetu achi. Utuu hin beekin mana tokkummaatti ol baatanii warri an garuu hin beeku warra sii guddisee beeka dhufaniiyyuu dhufaniiyyuu anaan na gaafatanii baga nagaan baateyyuu naan jedhaniiru yotti tokko immoo. Eshi erga hin beekne erga baaftee hin himne yoo. Maa ona beektan Oromoo bagan tahee malee maa inni dhumatti kalaas. Garuu immoo adda waan iddoo rakkoo oru malee silaa viidiyoodhaan bahee fataa isin godhaa isinitti maan ciqicciqii keessan kaatan isee of ajjeefte minaan jarreettan immoo of dhiisaa. Mucaa kana goote immoo xiiqitti nagashee naan isan beeku jedheen xiiqitti nagashe yoo na jaallatte malee jaalala namaan fedhu. Mucaa amma fidaa sheeritti godhaati eessa bu'e mucaan yoo haqa koo naa deebise deebisee yoo dhiise immoo dhiise kalas dhumateera. Nama birii nama hin gashu jedhee keessaan dhaggeeffadhaa keessaan wallaahi laazim sagalee inni dheengadda ol baasee dayyuus jedheen sana akkaantii 3000 gashee nan naa deebisi naan jedhe duraan dhugaa dubbachuu ta'e akkaantiin 3000 galeera kottuu fudhadhu gowwaa gootee gowwaa nama hin godhini dayyuusa kee adama nuti kottuu fudhadhu jedheen indide indide ofuma isaati akka namni ittiin dawwalle godhee naan immoo ofirraa bulookeen kalas maali. Amma mana isaa banateera moo maali qoyyaa silkii biraatiin hin ilaala. Ana qofa barba yoo dhiise yoo adiisoo kan koo kanaan nan jijjiiramu bara bor immoo isa akka isa yeellessineefani wallaahi yoon jijjiirame jechuudha. Maa biiftuma kanarratti yoo argaa jirtan biiftuma wabanaa darbitu kan adda leenca namaa buusaa oolte anaafu. Kaleessa galuu maal jedhaanii turtan akkasuma bar yaal baalikko har'a namatti hin duulinaa isin naa darbettanii. Wallaahi akkuma sanan immoo leenca buusee yeellessisaan mucaa kan wallaahi eenyuun iyyuu femesa amma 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 isin wanti neetta wallaahi femesaa yoo ani hin buufne wallaahi ji'a bicitii mana arabaa dalagee jechuudha. Garuu immoo ani waraqata malee galuu waan hin feeneef yoon gales namichi birrii har'a narkaa nyaate kun na hiisisuu danda'a jedheetan. Maaliif anis hiisisanii jennaan hiisisee jennaan ofuma isaatii ba'e. Isatu natti duuladheetan iyyuu jechuudha. Achi simachuun barbaadu balas namichi waan natti duuleeruuf abbaa koo yoo ta'e immoo sin barbaadu yaada koo wajjin nagatee haadha koo immoo rakkina keessa taayuu gargaarataan jira. Wallaahi gargaarataan jira maqaa rabbii. Oma tokko hin gannee nan gayunaa. Namni haadha qabda waa'ee haadhaan beektanii mi gargaarataan hin jira jechuudha. Maqaa rabbii sirriitti jechuudha. Sirriitti hin gargaarataa jira. Wallaahi laazim. Garuu immoo kalas haadha koo hin ganneen abbaan kan koo garuu wallaggaadha. Wallaggatti nagate anaa waggaa 9. Wayyoo wayyoo wayyoo. Muutii qabadhu nurraa haasa ifa walitti sin gashine laan bas. Jireenyi kootiif kee kun natti fakkaannaan malee haasa ifa walitti sin gashine jedhi kaa. Haasaa sin Ooftu dhaggeeffadhu Gaabeel Muutii misirri nurraa anatti qabadhu taakuu keeruu takka bichitiin dabartee fedhan jennaan keeruu yoo akka koo rabbi deebiste jedhi kottu deebi. waaqtuu si kassasa ishee ani sababa keetiin Sammuun na fanaddaame quuftu. Gizee tokko tokko nama dhagaye. Namni maaf na faana rakkata jedhi. Sobdanii Namni maaf namatti hin na faana duulinaa deema warra jedhi. udduu bantan wallaahi wallaahi zimmettanii warri ilkaan bantan jechuudha namatti duutu sobdanii as zimmedha. Quuftu gizeen ani arrafamu si wajjiniin sittan duune. Waa tokko narrattanne waa tokko narrattanne waa tokko narrattanne mana kee rufee hidhattee akka haasaa turte argeera hundi keessaniyyuu haasaa turte an deebinaan ee sobdanii ilkaan hin dubbatinaa ame. Ahaa ani si arrabsaan ture. Maakii qofitteetu wallaahi keessaan dhuftee haqa kee ofuma keetii barbaadadhu nuyi si gidduun gallu jettee numa dhiiste malee jarri immoo har'a dhugaa sobdee namaa kee irraa deebite minaam jette maakii yoo ta'e nama lubbuu koo baase barna irraa deebi'uu hin dandeessu yoomiyyuu. Ofii kee Okay, haqa kee quuftuu faana ani deemuu ani sittin barbaada. balleessee qoy qoy waa tokko si gaafadha ani sittin balleessee. Naa toltee fin ol si gashee bar. Isii gaafa si yaadadhu ol si gashee malee dheengadda waan isaasaa turte si argeera. Haadhi Kalas tiyya bakka gizee lammaffaa asittan kana arrabfamte sababa mikinaata keetiin. Garuu ati akkana naan jechuun galatoomi ulfaadhu. Dhugaa rabbi geetan nama hundumtuu Dheengadda maal hojjetaa namaa turte? hin Zimme ta'inaa zimme geetan. amma zimme amma zimme muyitiin sirratti qabalaa amma zimme amma zimme muyitiin sirratti qaba. Dheengadda maal hojjetaa turte mana kee ruufayi? Dheengaddaa miti kaleessa. Kaleessa nama